hangafoota keessaa Mikaa'el nagargaaruuf dhufee jedha. Mee ol kaasaati haa dhagaamu hangafoota keessaa jedha. Mikaa'el nagargaaruuf dhufee raajii Daani'el boqonnaa 10 lakkoofsa 13 mata duree kanaan hunduma keenya Waaqayyo nu abarsiisu. Waaqayyo hunda keenya nu agorsu. Sagalee kana kan inni itti dubbatame Daani'elitti, kan dubbate immoo Gabri'eelidha. Gabri'eel eeyyaa hangafoota keessaa kan Mikaa'el nagargaaruuf dhufee jedheetu Gabri'eel dubbate. Kan inni itti dubbate immoo Daani'elitti. Haa ta'u garuu bara Qiiros biyya Faaresitti bulchaa mootii ta'e waggaa lammaffaa isaatti Daani'el torbee 3 guutuu soomarra ture. Toomii inni torban 3 soome keessatti torban 3 guutuu jedha Daani'el. Ani soomirran ture jedhe jalqaba. Maalirran ture? Shool kaasanatti maalo maalirran ture? Torban 3 guutuu soomirran ture. Torban 3 kana nyaata fo'amaa nyaanne, foonis nyaanne, dhadhaa ejersaas hin dibanne jedhe jalqaba. Ani torban 3 guutuu soomirran ture. Yeroon soomirra ture kana maal nyaanne jedha? Nyaata fo'amaa nyaanne, foonis nyaanne jedha. Maalis nyaanne? Shoolatti maka maalis nyaanne? Foonis nyaanne jedha. Asirraa waa tokko hubannee darbina. Daani'el torbee 3 soome keessatti nyaata fo'amaa akka nyaanne. Kana jechuun soomii keessa kiristaanni tokko nyaata fo'amaa akka filatee nyaanne argina. Sarara dabalee immoo namoonni baay'een gaafa soomtan isin cubbuu sooma malee midhaan maaliif soomtu? Foonis maaliif soomtu kan jedhan Daani'el deebii isaanii laate. Maal jedhe? Daani'el ani torbeen 3 kana keessatti foon hin nyaanne jedhe. Maal hin nyaanne? Foon hin nyaanne. Maalirra jira waan ta'eedhaaf? Soomirra jira waan ta'eedhaaf. Itti fufuudhaan dhadhaa ejersaas hin dibanne. Eeyyee ani soomirran ture, gaddaan ture, fuula Waaqayyoo dhaabadheen haasa'aa ture. Otuman kanaan jiru laga Xeegros fuula dura yookaan cina dhaabadhee osoo hin jiru mul'ati tokko gara koo dhufeedhe. Mul'ati nageenyaa, mul'ati fayyinaa, mul'ati biyyaa gara hunda keenya dhufuun jaalala isaa haa ta'u. Asoon bishaan laga Xeegros bira dhaabachaa jiru mul'ata tokko nan arge samii keessatti. Innis jedha kan inni argaa jiru ol ilaalee namicha fuula uffata fuuncee quncee talbarraa dhaame fakkaatu uffatee jiru narge. Ijisaa akka biddaa boba'aa jedha. Ijisaa akka maali? Ijisaa akka biddaa. Uffanni isaa immoo akka quncee talbarraa kan godhamedha. Utuman ilaalu immoo dhagni isaa dhagaa gati jabeessaa jedha. Waa'ee eenyu haasaa laata? Samii keessatti maal arge laata Daani'el? Waa'ee mul'ata kanaaf osoo dhiphachaa jiru ani narraafame nan sodaadhe, jilbi koos hin sodaate hin romne. Gaafa rommu gaafan sodaadhu fuula koo durattan kufee jedha Daani'el. Eessa koottan kufee? Sho'asaaka eessattan kufee? Gaafan kufu jedha. Tokko immoo dhufee na qaqqabee jabaadhu yaa Daani'el nama jabaa, nama Waaqayyo eebbise jabaadhu naan jedhee na jabeesse. Inni kun immoo natti haasa'e ol ka'i naan jedhee jabeessee na dhaabee jedha. Waaqayyo jabeessee hunda keenya dhaabu. Jara namiilli nama baay'ee raafameera kiristinnaa keessatti. Waaqayyo irraa fagaatee daandii Waaqayyo gadhiisee Waaqayyo wajjin jiraachuu dadhabee namni baay'ee miilli isaa raafameera. Warra miilli isaanii raafame Waaqayyo miilla isaanii jabeessee nuuf dhaabu. Eeyye miilla koo qabee jabaadhu naan jedhee ergan ka'ee dhaabadhe booda akkas naan jedhee Waaqayyo siini gaafati gad of deebiste si ilaale naan jedheen. Ol kaasaa jedhame gaafati gad of deebiste si ilaale. Gaafa kam? Jedha maalo gaafa kam? Haadhoo ko Waaqayyo kan inni nu ilaale gaafa nuyi kasoomina qabaanneedha. Gaafa nuyi daandii Waaqayyo hordofne, gaafa nuyi akka seera Waaqayyootti jiraanne Waaqayyo gara keenya ilaala. Waaqayyo gaafa sanaa ka'ee nu eebbisa. Mana keenyas daandii keenyas eebbaan guuta. Isa kana godhuuf ililleen isaaf haa ta'u Waaqayyo keenyaaf malee inni waan dadhabe hin qabu. Garuu gaafa nuyi gad of hin deebisne, gaafa nu Waaqa wajjin hin taane Waaqayyo nu wajjin akka hin jirre argina Daani'el irraa. Otuman
kana jedhu jedhe Daani'el kuno harki tokko laqabee humna naa kenne jilbeenfadhu naan jedhe akka jilbeenfadhu na taasise na jabeesse yaa Daani'el nama nagaaf nama gaarii nana amma Waaqayyo siin gaafate gadoof deebiste silaale in sodaatin naan jedhe erga kan naan jedhe booda guyyaati Waaqayyoon duratti gadoof deebiste Waaqayyo si mallate waan ta'eef ergamoota hangafoota baay'ee keessa gaafa ergamaa guddichi kan waa'ee Faarisiif dhaabate guyyaa 21 na fuuldura dhaabbatee naan falme elaan akka jedhaa yeroo Gabreeliidha gaafa sana hangafoota keessaa tokko na gargaaruuf kan dhufe Mikaa'eliidha naan jedhe hangafoota keessaa na gargaaruuf kan dhufe eenyudha naan jedhe maaloo jedhaa kaayyoodha naan jedhe Mikaa'eliin anaaf isiniifis gargaaruuf hin dhufamoonnuuf hin amantuu kana akka Mikaa'eliin gara jireenya keenya barrisaa dhufu hin amantuu eewu biraa ergamee eewu biraa ammuma sa'a kana Gabreeliif Mikaa'eliin barrisaa gara keenyaa dhufani rakkina keenya furmaata fidanii eeyyee hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe ani isa fuula dura nan dhaabadhe guyyoota hedduuf isa wajjin nan morme Mikaa'eliinis na gargaare akkana erga jedhe booda lakkoofsa 13 gubbaarratti hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf erga dhufe jedhe booda mul'atichi na sodaachise ani mul'ata isa sodaachise sanaaf hiika isaa sitti muun dhufe naan jedhe ela yaa Daani'el hubannaa ogummaan silaadha hin sodaatin amma booda Waaqayyo bara dhumaatti waan ta'u sitti agarsiisuudhaafitu mul'ata kana si agarsiise naan jedhe bara yoomitti isa ta'u jedhaa bara yoomitti isa ta'u bara dhumaatti isa ta'u sitti agarsiisuudhaaf Waaqayyotu kana sitti agarsiise amma waan hin sittimu eeyyee ati hin sodaatin jabaadhu jennaan humna hin dhabe humna koo kana akkamittan argadha naan jennaan inni tokko nama kan fakkaatu immoo humni kee siif adeebuu naan jedhe maal kee siif adeebuu maaloo jedhaa ka humni kee maal siif haa ta'u jarana humni baay'ee keenya badheera kaleessa dheengadda humna godhanne kan faarfachaa turre kaleessa dheengadda dhaabbanne lallabaa kan turre kaleessa dheengadda qaddasiisaaf qaddasaa kan turre har'a humni keenya laafee kan bade Waaqayyoon humna keenya nuuf adeebisu humna koo erga naa deebisee booda akkana naan jedhe Mikaa'el malee na wajjiniin kan ta'e hin turre kan na gargaare Mikaa'el malee hin turre naan jedhe kanaaf akka Mikaa'eliin na barbaachisu natti mire Mikaa'eliin nu barbaachisa moo nu barbaachisu nattaasaa maaloo nu barbaachisa moo nu barbaachisu eeyyee jarana dhuguma nu barbaachisa akkana jedha seera ba'u boqonnaa 23 lakkoofsa 20 gubbaarratti akkas jedha eeyyee bakka siif qophaa'etti akka si galchuuf ani ergamaa koo si fuulduran ergaa ol kaasaa jedhaa ka bakka siif qophaa'etti jedha gurruma qophadaan naga'u fakkaata bakka siif qophaa'etti akka si galchuuf ani ergamaa koo si fuulduran ergaa si fuuldura maalan godha maaliif laata bakka nuuf qophaa'etti nu geessuudhaaf ergamaa nu fuulduratti erguun maaliif barbaachise eeyyaa dhoko ergamaan Waaqayyo akka gufuun surru kunneef akka si eeguudhaaf ammas gaafa nu deemnu bakka nu qophaa'etti ammas gaafa deemnu gara eebba keenyaatti ammas gaafa deemnu gara mana keenyaatti ammas gaafa deemnu gara jireenya bara baraatti Mikaa'eliin hunda keenya dura bu'uun jaalala isaa haa ta'u saba Waaqayyo isa fuula duratti immoo cubbuun hojjetin maqaan koo humni koo isarra jira maal koo jedhame maqaan koo humni koo jedha Mikaa'el irra maqaa eenyu jira humna eenyu jira eewattani maqaa Waaqayyoo humna Waaqayyoo jallattu gaafa nu kumnu lafaa kan nu kaasu humna eenyudha gaafa diinni nu lolu kan ittiin lollu maqaa eenyudha abeet galanni maqaa isaaf haa ta'u maqaa Waaqayyoodha jarana Mikaa'el jechuun eenyu kan akka Waaqayyo jechuudha maqumti isaayyuu lallaba Waaqayyoodha namni baay'een isin Mikaa'elin waammattu isin waa'ee Mikaa'elin lallabdun nuyi waa'ee Mikaa'elin lallabu waa'ee eenyu lallabuudha ree nattaasaa waa'ee eenyu lallabuudha waa'ee Waaqayyo jedhame ol kaasaati Mikaa'el gaafa jettan waa'ee eenyu lallabaa jirtu ree Mikaa'el jechuun jedhaaka eenyu kan akka Waaqayyo jechuudha amma lallabnuure waa'ee Mikaa'el kana na gargaartu jedhaaka Mikaa'el jedhame jedha guddisaati Mikaa'el
nagargaariidha jedhana nu gargaaramoo nu gargaaru humna eenyu maqaanyutu isarra jira waan ta'eedhaaf isa qofa miti raajii Zakkaariyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 12 immoo akka ergamaan Waaqayyoo namaaf kadhatu argina maal jedha Waaqayyo magaalaawwan Yerusaalemiif Yihuudaatti dheekkamee gaafa ture ergamaan Waaqayyo fuula Waaqayyoo dhaabatee akkana jedhe yaa Waaqayyo magaalaawwan Yerusaalemiif Yihuudaatti dheekkamteetta kan itti dhiifaman gooneef amma yoomiitti jedhee gaafa gaafatu lakkoofsa 13 gubbaarratti immoo Waaqayyo dhiifama nan godhaafidha magaalaa Najjoo biyya kanaaf uummata kanaafis dhiifama nan godha Waaqayyo jechuun jaalala isaa ta'u warri dhiifamicha argatan illee nirkaa fudhaa akka Waaqayyo kana nirkaa saba Waaqayyo akkuma kana eeyyee fuula Waaqayyoo dhaabata ergamaan Waaqayyoo Mikaa'el maaliif Luqaas akkana jedhee ture Wangela Luqaas boqonnaa tokko lakkoofsa 19 gubbaarratti ani fuula Waaqayyoo kana dhaabadhu Gabreeliidha fuula Waaqayyoo kana dhaabadhu eenyudha ergamaan Waaqayyoo fuula Waaqayyoo dhaabata fuula eenyu fuula Waaqayyoo maaliif fuula Waaqayyoo dhaabata jechuun akkuma seenaa isaarraa arginu jecha isaarraa arginu dhiifama argamsiisuudhaaf maal argamsiisuudhaaf Mikaa'elin dhiifama nuuf argamsiisuuf fuula uumaa keenya nuuf dhaabatu mee warra Mikaa'elin gargaare ilaaluu isaanii fuula dura Daawit akkana nuun jedha waan Daawit jedhee lallabe kana na gargaara lallabaa faaruu Daawit safuun abbaa koo edastamaariin moo kon nuti ijoolleen jabana dhugaa maqaan nagaam mee oluma kaasaa jedha faaruu Daawit 34 lakkoofsa 7 naannoo ol kaasa jedha ka naannoo warra Waaqayyoon sodaatanii ergamoonni Waaqayyoo hin buufatu hamaarraas hin oolchu maalirraa jedha maalo maalirraa ergamaan Waaqayyoo hunda keenya maarraa nu haa oolchu du'arraa nu haa oolchu warra namaarraa oolche warra ergamaan Waaqayyoo hamaarraa oolche tokkoon itti kaasee xumuratti deema maaliif galgala qabna galgala garii wajjin baranna Waaqayyoo nama galgalaa nu haa taasisu biyya Kiliqiyaa jedhamtu keessatti maatii kiristaana tokkotu ture sodaa Waaqayyoo kan qaban sodaa eenyu haadhoko akka Mikaa'elin si gargaaru barbaadda taanaan sodaa Waaqaa qaban namni sodaa Waaqaa hin qabne Mikaa'elin na gargaara jedha taanaan inni sobduudha maaliif Mikaa'elin kan inni gargaaru warra sodaa eenyu qabaniin maal nattaasaa warra sodaa eenyu warri sodaa Waaqayyoo qabanu Mikaa'elin hin gargaara anaafisini sodaa Waaqaa qaban ni gargaarsa Mikaa'el akka argannu Waaqayyo nu haa taasisu saba Waaqayyo eeyya biyya sana keessatti kiristaanota Waaqayyoon sodaatan abbaa warraa fi haadha warraa Afoomiyaadhaa fi Astraaniqoos kan jedhamanu Waaqayyoon kan sodaatan turani jireenya isaanii keessatti Waaqayyo irratti of gatanii jiraatu eenyu irratti waa'ee ba'uuf galuu kee Waaqayyo irratti gati waa'ee daldala kee Waaqayyo irratti gati waa'ee nagada kee waa'ee hojii kee hunda Waaqayyo irratti gati Waaqayyo irratti gattee taanaan warri si adamsan si gaadanu kochoo Mikaa'elin nan qabanii deemu maaliif Mikaa'elitu dursee si tiksa waan ta'eedhaaf eeyyee ergamaa Waaqayyootu si eega saba Waaqayyo maatii kana balleessuuf seexanni hin teenye guyyuu guyyaadhaan isaan adamsa guyyuu isaan eeggata haa ta'u garuu guyyaa tokko jireenya isaanii keessatti zikrii Mikaa'elitaa golchanii hin beekan zikrii eenyu shaasaa zikrii eenyu zikrii Mikaa'elin dhaabatu dhaabbannaa isaanii kana keessatti Waaqayyoodhaan akkana jedhu yaa Waaqayyo dhala nuu laadhu eeyoon nu laadhu yoo dhala nuu laachuu baattees immoo jireenya bara baraa nuu laadhu jedhu maal nuu laadhu maal jedhaa ka yaa Waaqayyo jedhaa akkuma irraa walitti nu qabdeedhaami jireenya bara baraa keessatti walitti nu qabedhaa hin barbaaddu nuuf taasisu Waaqayyo jireenya bara baraa futuu kadhatanii guyyaa tokko Astraaniqoos in dhukkubsate gaafa dhukkubsatu haadha warraa isaatii kanaan gaafa nagaa itti dhaamuu jalqabu akkana jette utuu lubbuun si keessa jiru siilii Mikaa'elii naa tolchi maal ol kaasaa siilii eenyu gurruma kootu fagoon naga'u fakkaata siilii eenyu siilii Mikaa'elin barbaaddusin mee maaliidha siilii Mikaa'elii namoonni baay'een kan faranjiin kaasteen hun jedhu dhuguma siiliin Mikaa'elii siiliin ergamoota Waaqayyo kan faranjiin kaasteedha moo Waaqayyo hafuura isaatiin kan nama kaasise isa
kana laalla seera ba'u boqonnaa 25 lakkoofsa 18 na wajjin jira seera ba'u jedhame wal kaasa jira seera ba'u boqonnaa 25 lakkoofsa 18 siilii jedha ol makaasa jira ka siilii kirubeeliin lama tolchi ol kaasa jira lama tolchi bidiruu kakuu biratti fannisi animmoo achiin sinaasosiisa achiin malan godha eeyye museedhaan waaqayyo akkana jedhe siilii kan kirubeel lama tolchi iddoo qulqullaa'aa sana sanduuqa kakuu waaqayyo sana biratti fannisi achirraan sinaasosiisa biyyichan eebbisa siilii mikaa'elirraan biyya kana eebbisa siilii mikaa'elirraan nu eebbisa marree har'a namoonni baay'een waan addan baafanne qabu siiliidhaaf suuraan gargar suuraan kan maashiniidhaan kaasan siiliin kan harkaan hojjetamu akkuma Musee waaqayyo ejeje eeyyaa harka isaaniitiin ogummaadhaan kan kaasan waan mul'ataan arge kan inni kaase ergamaa isatti mul'ate kan inni kaase eeyyaa akka kana siilii mikaa'elii kaasisuudhaaf Astiraaniqoos warra ogummaa qabaniif kaffalee warqee itti kennee akka siilii tolchaniif godhe siilii eenyuun malo nattasa ka siilii eenyu siilii mikaa'eliin gaafa tolchisiisuufi gaafa isheen mana keessa kaawwattu inni lubbuun isaa darbe sagalee waaqayyo duukaa jirtu warri rafaa jirtan meelilcha galata waaqayyoof laadhaa kanaafidhaan kan shakkitoonni karaarraa nu kaachisaniifis gaafa lallabamuun nageenyu gurra keenya duucha warri dhagaa jirtan immoo dabala waaqa kanaaf galata laadhaa waaqayyoon hunda keenya nu eebbisuun jaalala isaa haa ta'u siilii mikaa'elii erga tolchisiise gaafa inni boqotu erga inni du'e booda seexanni monoksee fakkaatee gara ishee dhufe gara afoomiyaa inni dhaga'ama eewu fakkaate gurra gootiin dhaga'an jiru fakkaate eewu fakkaate kan isinni bukeessa Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 10 gubbarratti gatii guddaa isa isinitti bahe sana yoo amanamummaadhaan qabattanu maalis fakkaatee inni isinitti dhufu isinirratti mooda inni maalis fakkaatee inni isinitti dhufu maalin godhu isinirratti immoo jedha akkuma kana Roomee boqonnaa 17 lakkoofsa 16 seexanniif ergamoonni isaa nama fakkaatanii waan gurra namaatti tolu baadhatanii gara namaa dhaqanii nama dogongorsuu edha isin garuu kanarraa eeggadhaa isin garuu kanarraa maal godhaa seexanaaf ergamaan isaa eeyyii monoksee fakkaatee gara afoomiyaa dhufe mana afoomiyaa dhufe nagaa gaafate afoomiyaan monoksoota waan argite waan itti fakkaateef simattee nagaan keessan narraa buluu jette garuu kan dhufe eenyudha maal onatti maa ee'uudha seexana isa gara mana keessanii dhufu mikaa'eliin isinirraa rukutu gaafa kana nagaan keessan narraa bulu gaafa isheen jettu afoomiyaan simachuuf gaafa jarritti fiiganuu akkana jette gara mana koo lixaa iddoo siiliin mikaa'elii jiru dhaabbanne walii wajjiniin kadhannaa jette iddoo siiliin eenyu jiru maal onatti maa iddoo siiliin eenyu jiru siilii mikaa'elii lafanni jiru dhaabanni wajjin kadhannaa gaafa isheen jettu akkana jedhanu seexanoonni kun monoksee fakkaatanii warri dhufanu akkana jedhani jarjaraa jirra mana keessa seenuu hin dandeenyu lafa siilii mikaa'eliis ganaa dhaquun hin barbaachisu asuma dhaabbannee ergaa sitti mannaa jedhan maal sitti mannaa ergaa isaan itti man dhaggeeffadhaa ati jedhan dhalan qabdu kan si gargaaru hin jiru yeroo hundaa soomii baay'istaa yeroo hundaa maal baay'istaa soomii qannasi malee garaachi si dhukkubnaan namni mana qorichaa si geessu hin jiru jedhan amma kana kan jedhaa yeroo eewudha maal onatti maa eewudha soomiin garaacha namaa fayyisa moo garaacha namaa dhukkubsa maal jettan hin dhaga'ama ol labaka garaacha namaa fayyisa moo garaacha namaa dhukkubsa garaacha dhukkubsa jedhee kan lallabu seexanaadha seexanni kun eeyyan gaafa dhukkubsattu mana qorichaa namni si geessu hin jiru garaacha uffixaa jirta soomii kana qannasii jedhe lammaffaa balbalumarra dhaabbatanii isheetti gaafa haasaanu eeyyan akkuma kana hiyyeessaaf qabeenyaa kee hiraa jirta hiyyeessaaf erga laattee booddee waan ittiin jiraattu hin qabdu booddee waan ittiin jiraattu hin qabdu atu hiyyeessa sana taata
qabeenyaa kee harka argite hin burjaajessin hin gadi naqini akkuma kana yeroo hunda zikirii jette dhaabatta zikiriin kunis waasii godhuun qabuuti zikirii kanas dhiisi kurnoo baasta kurnoo kanas hin baasini qabeenyaa kee kana qusadhu si jalaa dhumaa'e kana akkana jedhe nama gorsaa jiru kun eewudha anaaf isinis mana waaqayyo irraa qabannu kan nu gorsu barbaadu seexana kanarraa akka of eenyu waaqayyo nu haa gargaaru nama baay'een gorsa seexanaa dhaga'anii mana seexanaa dhaqu gorsa seexanaa dhaga'umnee dhageenye mana seexanaa dhaquurra gorsa waaqayyo dhageenye mana waaqayyo dhufu waaqayyo nu haa gargaaru amma sitti dabalee akkana jedhe ati dubartii abbaan manaarra hin jirredha dubartii abbaan manaarra hin jirre manni ishee salphoodha namoonni waan baay'ee hin jedhu kanaafuu sin gorsa Ariyaanoos kan jedhamu mootiin biyya kana haadha manaan qabu si fuudhuu barbaadeera isatti heerumii jedhaniin isatti maal godhi ilaalaa gorsa jara kana gorsi kun gorsa daandii waaqayyoodha moo gorsa jallinaadha hin dhageenyeen waaqayyo gorsa jallinaa nurraa fageessu sakaraa mana waaqarra nu baachisu waaqayyo nurraa fageessu gorsa jallinaa kana gaafa dhageessu akkana jette dubbannaan keessan monokseedha hojiin keessan diiyaabiloosiidha jette maaliif monoksee fakkaatee dhaqe waan ta'eedhaaf dubbannaan keessan monoksee fakkaata harrabi keessan garuu kan seexanaadha kitaaba qulqulluurraa kanan barannee jette maalirraa maaloo natti dubbadhaa ka maalirraa kitaaba qulqulluurraa ani kanan baranne isini qabeenyaa keessan maaliif hiyyeessaaf hirtanaan jettanii kitaaba qulqulluun eeyyee hiyyeessaaf kano'e amma waaqayyoof kenneedha jedha isa qofa miti abbaan Baasiliyoos qabeenyaa ofii hiyyeessaaf mana waaqayyoof kennuun dursanii samii irratti ergaa ergachuudha jedhame ol kaasaati hiyyeessaaf mana waaqayyoof kennuun lafa ta'anii dursanii samii irratti ergaa ergachuudha eessarratti ergaa ergachuu akka namni dhufee ergaasa samii irratti dursee hin ergineef seexanni gorsa kana godhaa'eera gorsa kana qulqulluun Baasiliyoos isa kanaafitu ergaasa samiitti dursee erguudhaa jedhan akkas jette isheenis akkuma kana kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 28 gubbaarrattis hiyyeessarraa goree kan darbe waaqayyoos gaafanni iyyuu isarraa goree darba jedha kanan baradhe isin garuu barumsa kana eessaa fiddan hin soomin jettanu wangeela Maatiyos boqonnaa 9 lakkoofsa 14 soomii akkan soomu na ajaja Iyyoo'el boqonnaa 2 lakkoofsa 14 soomaa nama kan saba kana qulqulleessaa jedha soomii labsaa jedha ati eessaa barattan isin barumsa kana akkuma kana zikiriin godhin jettanu yaadannoo yookaan zikirii kan godhe gatii qulqulluu sanaatiin qulqulluu sana waan inni argatu argatanaan jedha wangeelli Maatiyos boqonnaan 10 lakkoofsa 40-42 akkuma kana heerumii yoo heerumte malee kannaan jettan Phaawulos kan na barsiise tokkoffaa Qorontos boqonnaa 7 lakkoofsa 8 yoo heerumuu baattanii akka qotaatan ta'e gaariidha jedheera kurnoon baasinnan jettanu Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 7 namni waaqa hataa isin naattan jedheo jedha namni waaqa hataa dhagaan hin jiru namni waaqa hataa isin garuu naattan jedhee kana baratte timte afoomiyaan isa baratte kana gaafa timtu monoksonni kun ishee gaafa kana siili Mikaa'eliin fuudhee isinitti fida gaafa shan jettu nutti naqqaatee jedhan nutti maal goote hojii seexanaatti akka naqqaatu waaqayyo nu haa gargaaru gaafa kana akkana jedhan amma maqaa Mikaa'eliidhaan nu moote waxabajji 12 dhumnaa jedhan waxabajji 12 maal goona maal ol kaasaa jedhaa kaa yoom dhumna jedhan waxabajji 12 Mikaa'el waa'ee namootaa fuudha waaqayyoo deema qaqqabee mana kennufu gaafa sana dhumnee nummoo lafatti si daballaa si balleessinaa jedhan eewudha kan akkana jedhe seexanni anaaf isinin guyyaa baay'ee sinan balleessine nutti dhaadata kanarraan nu ga'e eenyuudha innarraan nu ga'e waggaarraan nu ga'amoo nu hin ga'u inamantu akka waggaarraan sin ga'u Mikaa'eli waggaarraan naga'eedhaan hiika fuula waaqayyoo dhaabatee Mikaa'el nama waggaarraa ga'u nu haa taasisu isa baratte kana gaafa isheen itti himtu
galate fadda miskolin indau mirja qabalees miti galata laadha fi waaqa kana sababa qayyo akkana jere waxabajji 12 nannufa Mikaelin qaqqabeen nufun Mikaeli yeroo hundaa qaqqabeen nufa gara keenya nufa monnuf jeda nufa monnuf qaqqabeen nufu inni si arguu danda'u gaafa sana dhufeensi balleessaa abshaalummaa kana dhaggeeffadhaaga akkana jedheetu waxabajji 12 guyyaa har'aa seexanni Mikaeli fakkaate bariidhaan nufe eeyoo fakkaate maal ol kaasanatti maa eeyoo fakkaate tokkoffaa Qorontos boqonnaa lammaffaa Qorontos boqonnaa 14 lakkoofsa boqonnaa 11 lakkoofsa 14 gubbaarratti akkana jedha raajonni sobduun hojjettoota waaqayyoo akka fakkaatan ergamoonni dukkanaa ergamaa ifaa fakkaachuu yaalu ergamaa maali jedhaa ka ergamaa maali Mikael ergamaa ifaa moo ergamaa dukkanaa diiyaabiloos ergamaa ifaa moo ergamaa dukkanaa amma seexanni Mikaelin fakkaate ergamaa maali fakkaate ergamaa dukkanaatu ergamaa fakkaate isa kanaaf jedhe Phaawulos lammaffaa Qorontos boqonnaa 11 lakkoofsa 14 gubbaarratti ergamaa ifaa fakkaate ani Mikaelidha jedhe afoomiyaa bira deeme ani eewudha gurra kobbadaan naga'u fageenyarraa ani eewudha ani Mikaelidha jennaanu ati eewudha jette ani Mikaelidha seexanni deengadda waxabajji 12 Mikaelin nufu durseen dhufeesi balleessa siin jedhee jennaanini isa dhageessi olchuu dhufe ennumti balleessuu dhufeedha mootii minnumtu isa balleessuu dhufetu ani Mikaelidha seexanni deengadda akka jedhe kan jedhe deengadda eewudha isuma har'ammoo sobee waan olchuu fakkaate maal jedhaadha deengadda gaafa akka jedhu dhageeni si olchuu dhufee jedhe gaafa kana akkana jette maali Mikaelin ni mana koo jiroo harka isaatti fannoodhaaf madaalli baata atu harka duwwaa jirtaa jette inni mana kooti maal baata maal jedhaa ka maal baata fannoodhaaf madaalli baata kan kee harki kee duwwaadha jennaan akka dheeri nuyi fannoo kan nuyi baannu yeroo abaarsaaf deemnuudha garuu fannoon kan baatamu yeroo abaarsamoo yeroo eebbaan dadhaasaa yeroo kamiidha barumsa dogoggooraa kan si barsiisaa oolu jira bakkee kana eeyyee Mikaeli akka jibbituuf haala waaqayyoo akka jibbituuf karaa tawaayidoo akka jibbituuf lallaba sobaa kan nutti lallabaa oolu baay'eedha saba waaqayyoo hin dogoggorina hin jedhe ishii eewonu haa eegure warri lallaba dogoggoraa dhagaanu duukaa badu san duukaa akka hin banne waaqayyo sinaa gargaaru astamaarii tokkotu guyyaa tokko barsiisa akka jedhe barattoota ani gaafan barsiisee gatii xaa argadhu eeyyee funyaan qorrukutaa sinimmoo harka naa rukutaa maal qorrukutaa sinimmoo maal na godhaa harka naa rukutaa yeroo hunda barumsa dogoggoraa kana barsiisaan inni kan biraan barsiisee mabaa malee funyaan rukutuun hin jiru harka reebuun hin jiru astamaariidhaaf harka rukutuun jiraana amma barumsa jallaa kana barsiisaan kun barsiiseera kariikuulamiin jijjiiramee guyyaa tokko kitaaba tokkitti qaba manni barumsa sun kitaaba tokkitti inni qabu namicha harkara kitaaba kana baadhatee deema gara eessaa gara barattoota kana gidduutti gara mana fincaanitti gore saatiin barfateera kitaaba sana bobaasaa jala kaawwate maaltaa jala dhagaartumanii eessa kaawwate bobaasaa jala kaawwate surree isaa hiikkachuudhaaf bobbaa taa'uuf yeroo inni kitaaba bobaa jala kaa'ee surree hiikkatu kitaaba bobaa jala baatee boolla mana fincaanii litte eessa litte barattootaan dhufee akkana jedhe barattoota waan inni irraa sin barsiisuun qabu kana booda mana keessanitti galaa jennaan barattoonni akkanan barsiisa maaliif gallaa hin baranna malee jennaan kitaaba boolla mana fincaanii litte heede dhannee fuunaa jette ijoolleen dhannee maal goona hin danda'amu akkamiin fuunaa inni amma silaalii keessa keenya jette ijoolleen hin ta'u yoo masilaaliin keessa gadi bade ani mana hidhaatti baduu kooti hin danda'amu jedhe innaan barattoonni barsiisa nuyi isin jaallannaa jedhaniin nuyi maal goona natti maaka maal goona dhuguma na jaallattu jennaan eeyyeedhan hundi isaanii akkas taanaanii ishi maal gochi barbaaddarree jennaan miilla keessan qabne mataa keessan keessa gadi buufna isin fuudhaa ol deebi'aa maaloo eessaa fuudhuufi boolla mana fincaaniiti gaafa kana irraa diiganii barsiisaa isaanii miilla qabanii mataa keessa gadi buusan akka inni kitaaba fuudhuuf kita mana fincaanii bira ammotti siisin nabamtu dhuftee funyaan isaarra qubatte yeroo inni funyaan isaarraatti siisa rukutu harka naa rukutaa jedhe isaanii isa gadhiisanii harka reebani mataadhaan bade warri barumsa dogoggoraa barsiisanii baratanu hin badina waaqayyo duukaa jiraadha barumsa moo
waaqayyoon hunda keenya nu haa gargaaru. Kanaaf akkana jedhe fannoo abaarsaa baanna malee ebbaaf hin baannu. Kun barumsa dogoggora miti. Gaafa kana akkana jedhe akkas taanaan immoo siilii Mikaa'elii jira. Kottu gaa lafa siilii Mikaa'elii lafa siilii keetii dhaabadhu na eebbisi jette. Lafa eessaa dhaabadhuuti. Yeroo isheen siilii Mikaa'elitti fiiddu dudduubaan rukutee lafatti kuffise. Sina argadde gaafa jedhu akkana jette Mikaa'el gaafa jettu Mikaa'el samiirraa barrisaa dhufe. Angafoota keessa Mikaa'el barrisaa dhufeef anaaf isiniifis barrisaa dhufu kaayaadhu. Barrisaa gara hunda keenya dhufuun jaalala isaa ta'u. Rakkina baay'ee qabna mana keenya danqaa seexanni tuule sana hundumaa Mikaa'el rukutee gad nuuf baasu. Nagaa ol nuuf galchu. Ililleensi maddaa ka Mikaa'eliin haa dhufu. Jedhana hangafni ergamoota qulqulluun Mikaa'el barrisaa gaafa dhufu diiyaabiloos iyyuu jalqabe eeyyee isheen waan isheen si jaallattuufan si jala balleessuu barbaade. Haadha koo Mikaa'eliin jaallattaa? Si balleessuuf gaddisaa jabaadhu kaatimmoo yeroo sana amantiitti barumsa amantaatti jabaachuutti eeyyee waan isheen si jaallattuuf yeroo hundaa zikirii kee waan gootuuf balleessuun barbaade. In dandeessu jedhee gaafa Mikaa'el qabu nan rakkisini gaafa dhumaa wayyaa ganaa si olitti na darbachuun guyyaan isaa ganaadha. Amma sanatti nan rakkisin jennaan Mikaa'eliin waadaa galche. Har'aa kaasee lafa siiliin koo jirurraa meetira 40 fagaatta. Haadha koo siilii Mikaa'elii warri manaa qabdan gammadaa meetira 40 fagaatee jira. Meetira 40. Kadhannaan kee dhagahameera yaa qulqulleettii Afoomiyaa. Ani kadhannaa kee amma fuula Waaqayyootti ol si baasa jedhe Mikaa'eliin. Fuula eenyutti? Kadhannaan hunda keenya ol lufa ba'u kaa. Harka eenyuutiin? Jedha harka eenyuun fuula Waaqaatti lufa ba'u? Mul'ata Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 5 eeyyee aarrii ixaanaaf kadhannaan namootaa harka ergamaa Waaqayyoon fuula Waaqaatti ol ba'an. Harka ergamaa Waaqayyoon fuula eenyutti ol ba'a? Harka ergamaa Mikaa'eliitiin fuula Waaqaatti ol ba'uun jaalala isaa haa ta'u. Saba Waaqayyoo nuyi eeyyee warri zikirii zakkarru Afoomiyaa irraa barannu. Maaliif Afoomiyaan hojii gaarii ittiin hojjette? Hojii gaarii ittiin haa hojjennu. Mana Waaqayyoo haa ijaarru. Isa deegee haa barbaannu. Mana Waaqayyoo haa hubannu. Eenyu nu haa gargaaru? Hangafoota keessaa tokko Mikaa'el na gargaaruun maal ta'e? Dhufe. Anaaf isiniinis gargaaruuf haa dhufu. Uummata najjoo gargaaruuf haa dhufu. Uummata iddoo kanatti argame gargaaruuf haa dhufu. Saba Waaqayyoo hin amantu akka isin gargaaruu dhufu. Akka Mikaa'eliin barrisaa isin bira ga'u hin amantu. Waan baay'ee jira waan hundumaa asirratti eenyu nu haa dhufu. Mikaa'eliin itti nu dhufuun jaalala isaa haa ta'u. Saba Waaqayyoo rakkina guddaa tokko addanaa dhaga'an jira.